Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Eerfoonii lama sakkaadhe. Maaliif beeytani haasarratti isinitti dhagahamuuf waan biraatiif miti. Tamaam. Jirtu jabaattuu nagaa keessanii fayyaadha wayyoodha. Nageenyi keessan badhaadha. Gurri kiyyan dhagaa sagaleen kiyyan dhagahama. Gaayis. Maaltu jira? Qoya keessan hin jedhu. Rakkoommaan anaafis walirraa qabnu maalin? Chiggirimmaan anaafis walirraa qabnu maalin? An dhoksatti maal isin godhe? Feetanii na hordoftan. Feetanii tiniin jechuun takkas taatu viidiyootii keessaa dhageeffattan. Dhayii bakkam yoo namni bade nama soodhe isin. Namni torbee tokkoo mulii sirbeetii turee bahee bara. Mee laala sirbeetii turee bahe. Mee laala harka kee milikkita harka kiyyaa. Iskiriipta wayii naannoo kana hin jirtu gaayis. Laala mee akkasitti sirbeetii hidhanii na hidhanii ganna dhiisan. Namichoo Neeppaalii gandaatiin dhaqeetiin fal'aansoo ol qabee siimii harkaa fudhadhe. Biyya seerri jirutti jechuudha. Eegas namichoon boodarraa dagaan irraan ga'e. Sirbeetii na galche. Auzubillah. Namni kijibee hin beekne yoo kijibee duruu akkanuma ija rigata. Nyaarri ija na cabe wallaa. Innaa namni tokko dhaqee achitti nan gaafanne, namni tokko manatti nan gaafanne, namni tokko miiseejii na barreesse maja maal taate naan hin jenne. Edaa isin durumaa akka hidhamu barbaaddani mee maal isin godhe yoo odeesse malee afaan mukiyyee kanaan yoo arraba mukiyyee kanaan chaarjii fixe malee maal isin godhe kan hunda kan gaafii dhabdan akka keessaniif miti lakkaa ka jiraachaa jiru akkuma rabbiitiif. Dhiisaa bas yoo yuutuub illee taate ani isinii dhiiseetiin jira, yoo tiktook illee taate ani isinii dhiiseetiin jira, yoo miidiyaa taate ani irraa isinii galaa. Waan biraa olii qabna, miidiyaa tokkitti olii qabna isa ka isinillee irra deemtan mattaawaqaa malee, ka anillee irra deemu mattaawaqaa malee, ka seerri tokko keessatti qabee nun gaafanne waan tokko miidiyaa qofa. Silazii miidiyaa irraa olii gallaan waan goonu biraa maaltu jira? Gaayis osoo amma isin kijibee yoo osoo kijiba kana qanabbaree isin kijibee hoo haa yuutuubiin kiyya 50,000 galu. Mee kijiba naa kaayaa fi koomentii jira. Kijiba koomentii jira naa kaayaa. Haa sabiskiraayibii yuutuubii kiyyaa 50,000 galu. Piliis naa kijibaa. Kijiba kana keessa milkii baay'ee jira, agarree jira. Waa baay'ee jira. Kijiba kana keessa bara kana keessattuu kijiba keessa dhokate wanni jiru guutuun dadhabee isiniif jedhee wanni dhaabataa waliin jiru. Gaa isin furdatina. Wallaahi hin furdatina. Amma furdina illee na jibbisiise kun. Hin dabbara gaayis. Kiilummaan xiqqoon irra dabalte tun akkasitti na cinqaa jirtu osoo agartanii. Wallaahi hin dabbara gaayis furdinni. Argaa garuu arguun dirqama wanni tokko yoo arge nama buusiisa isa argaa isinitti cakkanu waan. Geen yoo argitan furdinni akkatti nama dabbaru. Furdinni kanas nama asii ol bichaa. Asii ol waaw. Kolkoloo. Asii ol das nama jedha. Baasawee keessattuu rabbi borcii isinitti hin baasin. Ani borciin kiimaan abbeen garaan qabu duraan. Si wanni sanii nabba hinnaa kunoo daa'imattiin hin wassa'atii miti. Daa'imattiin garaa kunoo akka firish akka maal jedhamasi fiinyaa kana afuuftisaa ergasii yoo dhalattee jette immoo garaan akkasii olii dachee garuu garaan kiyya wallaahi gara madhalee hin fakkaatu. Maxxannama kanallee gadaan isallee hin qabullee alhamdulillah natsaa natsaa natsaa. Wama dhalee iyyuu hin fakkaatu hin sobdanaan jette warri tun gisee dhaloota isa hin sobdan dhallee naan jedhan. Tokkoffaa borcii waan jedhamaa miti lafa akkana keessa as lazzagame hin qabu borcii. Lammaffaa gadaan isa hin qabu. Tamaam. Amma gaayis borciin osoo silaa miidiyaa kana ka hordofu dubartii bichaa ta'e ka'ee isin agarsiisa. Garuu miidiyaa hiikaa namni hordofu namoota nama gosa gurguddaa dhallee. Sheekotillee na hordofti wallaahi dhaga'een jira sheek nama sheekaa nama dhufee. Waan an haasa'u kana keessatti waa'ee furdina irraa naa dubbate Rabbiin keenya argisiisu. Hodda siinii saalfadhe yoo yuutuubii kana waa haasa'u. Qoosaa keessa yoo haasa'e malee betaami saalfadha wallaahi. Innaa namni nama dhageeffata seenu lakkaan namni an keessattuu warri fira kennaa maal dhageeffattan si isin dhiisaa mi, ani isin wajjin wal hin beeku. An nama fira haaraa wajjin wal beeka. Fira qal'aan hin dhaggeeffatan, eessaa sanuu warra kenna, warra baddaa, warra gammoojjii. Lakkaan hin dhaggeeffatinaa, warri kenna taa'aa iccitii keessan baasaan. Dhaggeeffatinaa, zamadal azmaadiin taa'aa hin beeynu jedha, na bira taraa tana hin beeynu, zariin keenya hin jiru miidiyaarra jedha bira tara. Qal'aan nama dhaggeeffatanii ani sila namni sun eessa jira sila ebaluu sun jira jedha akka kun akka nama haarawaa dhalatee wayii fakkaadhe. Waan duraan gisee ijoollummaa isaa yoo yaadadhu akka tokko tokko nama irraa ka'ee wayii ofitti fakkaadha isinii galee. Kazaan waan nama sana akkuma tasaa dhufee na dubbisu kun lakkoofsi galakkise bara uumatirra ooltu kana nu kolfisiisaa oola. Kanumarra si obsinee bar nuti. Na argitanii? Ka akkana taasa viidiyoo keessa aan waan hojjedhee galakkisee dagadhe isaan kan takka takka na yaadachiisan. Mee waan nama saalfachiisan udda sheekotiin na hordofuu arragaaggaxadhe. Udda namoonni gurguddaan akka na hordofan beekee. Udda namoonni firaa akka na hordofan beekee kun haasaan na harkaa badanii hin danda'an, dura sijjama rabbaa na jabootu na dhaggeeffatu jedhee hamilee qabaan. Hin barbaadu akka namni na beeku na dhaggeeffatu. Na jalaa yaa'a, ani isin argaa jira, block isin godha, na jalaa yaa'a. Namni akkamitti miira ofii ibsata? Ishee amma amma xayyoo ishee waa baay'ee himuu barbaada, ishee amma akkami hime isin na dhaggeeffattan. Gaayis, akkamitti jiraatan nama jechuu rabbi. Ani abbaa jabootuyyuu viidiyoo gallakkisee dhaqeetti bulee deemee viidiyoo tokko gallakkisee quba qabdaa jedhan nagarre boonee naan jedhuuf alhamdulillah jedha garaa keessatti. Keessattuu viidiyoo isitti hamadhe tokkoffaa dhaqee humaa osoo inni hattu osoo inni waa'ee viidiyoo gaalatti dubbatin, osoo salaama rabbii seeran jedhini deemir viidiyoo takka irra gallakkisee akkana takka komentii lakka na kolfisiistu jedha. Ofii komentii na kolfisiisu jiru viidiyoo isaa inni arguu baachuu adda baafachuu barbaadeeti bakka. Kasaan okay natti hin dhufne dhagarra baadha miidiyaarra hin jiru naan jedhe uffee jedha. Akka inni viidiyoo san dhaqee wanni hin jenne immoo waan irraa haasa'e san irraa itti hima waan biraa. Innaa jireenya akkasaa kanaan jiraachuutti jira. Amma taafta zamada lazmaadiin tiyya guutuu na beeyte guys. Osoo filtariin tiktookaa jiraate barnan beekani. Amma laa tiktookii irratti namni nan beeku. Ilillii tana fakkaadhe bara. Marga birraa tana fakkaadhe. Ili nama biraa yaalallee hindii tana fakkaadhe tiktook irra as baha. Umma jabiin tiktook irra viidiyoo takka lama yoo qabaadhe ka filtarii malee waraabe. Hin waraabu la'annoo qixxeen ana qixxeen faranjii. Zamadal azmaadiin nan beeku. Akkanuma godhe na bira dabarsan jirtu tun taaggaraatu zarii kenna keessa jedhe. Hin jirtu ka zarii hindii fakkaattu hin bareedna, dhugaadha hindii fakkaannu. Amma achitti baay'ee nama firaallee argina tiktook irratti. Hiriyoonni baay'een nan beekan tiktook irratti ka duraa wajjin guddanne unkan firaa akkas xiqqoo achi siquu miti. Amma yuutuubii kanarra obboleeyyan tiyya. Mala fuuluma kana keessa waa keessatti waa nama keenyatti fakkaadhe akkasii na beekanii kunoo haasaa afaan na qaban. Guys, maal haasaa? Hin kijibee bara wallahi kana hundaa gadi naqee hin kijibee, hin saalfannee namaa jedhee hin dhabu, waan haasa'u duqamuu odeessaa. Anfaazarii kiyyorattuun qaddadamaa hin haasa'e, rakkoo qabuun sodaadhu. Bakka isin hin qallade. Isin sobe kaa. Isin yaadee dhufe kaa. Waan takka illee haasa'uu hin barbaadu kaa, waan namaa waan kiyya qofa haasa'uu fedhaa. Kazaan ammallee waan kiyya haasa'a. Guys, qofa isin waan kiyya. Ajabooti yamma kunoo hin bilbilaaf jedhee yoo yaadu hundaa jechuudha. Wanti isin jedhu tokkos ni hima. Daa'imatti waan gara baratti mooji gara gadi fuutee mooji. Maamatii esi yaade barii waan jedhu. Kana yaadden galtuuree naan jetti, warabbal kaaba. Xiqqaatee xiqqaatu guyyaa meeqa akka naan jetti, guyyaa idallee huggeetuma si yaadeen jedhuun ka. Kazaan yoo waa si erge jedhuun illee ani waan ati naa ergitu hin barbaadu, atummaan gali naan jetti warabbii. Hin biyyoo, ati gali. Waan ati naa ergitu san irra si barbaada, ati gali naan jetti guys. Ka Oromoo wajjin boohu mi amma kiyya kan akkam godha. Amma osoo nama akkana jedhuun agartanii daa'imatti agartanii kadii jamaan adiistee deemte jettee bootu san. Imimmaan daa'imatti isa wajjin boohe. Namni boo'ee akkas boo'ee, namni du'ee akkas boo'ee hin beeku jiru. Ila oo'i kun as keessa, wallaahi dhaazan, fuula kana himaan na gubee, na gubee jechuu. Subhaanallah, uuzu billahi min shaytaan rajim. Ee, garaa na nyaate daa'imni sun. Ee, na gube abbaan sun jechuu. Akkasi sawwaree niititti erga. Mee niitii jiree jijjiirachuuf ilmoo isii gattee biraa baatetti daa'ima haala isin haasofsiisee itti erge. Mee ammaa dhassaafit, mee haadha laydee birriitti ergituu barbaadeeti moo haa maraattee qawwastee itti galtuu barbaadeeti? Agartanii, warra dhiiraa kan akka isaan sammuu hin qabne, akka isaan canqallaatiin isaanii akka nu yaaduu hin dandeenye. Wallaahi laazim. Dhugaan si amma laala, nama abbaa jaboo jechuun maamaatiin yaada jedhee yoo ani duraan corraqullee, hagatti mataa xiqqishuma si parsantii ta'e wayi dhugaatti fakkaatti. Garuu kan halkan hirriba malee bulee, hirriba keessa si yaadadha, egaa galabbaxama si yaadadha. Bakki ani hin jafooliin maamaatiin yaa'ila nama raachuu qabu kana, yoo ani xiqqishuma mummu'amallee himaan kun na qabuuf ta'ee itti yaada jedhu, namaatti fakkaata yoo jecha takka ምንም አይመስለውም። Hanga yoo si yaada jedhuun mirqaanu, yeroo ammaa mati yaada jedhuun curaan isaa rifatu. Wallaahi laazim, yaaduu hin danda'u warri dhiiraa kun baay'ee namaan beekan. Yoo isaan siin beekne immoo, yoo abbaan ati ilmoo wajjin qabdu sun, ati jireenya wajjin qabdu fooyyeffatuuf deemtu akkana siin beekne, eenyu sii beeka kana ol? Yoo haadha tantii taate ala eenyu sii beeka? Namni sii beeku hin jiru wallaahi. Miira haadhaa kana namuma haadha ta'e qofa walii beeka. Manatti bilbilti Gannati jedhamti. Gannati lammuu lammataa deebi'ee osoo odeessaa jirna bilbilan, bilookii keessa si gata Gannati. Bilookii si gatan. Baazawii orderiidha. Kireem galxaa za'afaraan fixee rakkachuu jira. Guys, ka'ee Dubaay hin deemu. Dubaay hin deemu. Asirraa tikkeetti muradhe. Taruu obboleewwantii maal rakkoo qaba? Mamaa sodaannaan waa ta'u min ችግር አለው? Yoo deemne kaanee bakka barbaadne فانتشروا في الأرض, Ameerikaa illee tikkeetti murannee deemne min ችግር አለው? ልሂድ. Yeroo tokko tokko, yeroo meeshaan na jalaa turu kana, yeroo namatti dubbadhu dhabu, yeroo nama quuxessu dhabu, yeroo meeshaan kiyya duuba harkifate jedhu kana, yeroo asii gabayaan na cinqitu, qalbiinti yaa bada qaaliitii rakkatinii, ka'i, mana kanallee bahi, badhee bahi, raahaa godhi, ka'i, bahee badhee bahi, deemi, Dubaayillee tikkeetti muradhu, achi meeshaa hankee qopheeffadhu, as deebii dalagadhu naan jetti. Warra balkaaba waantu nu guuta isiniin jedhu. Garuu akkam guutame kontiraatachuu kana lakkaan salphaa ta'e bar. Gaafa dura warri kiyya yoo an ganna dhiisaa jiran illee na dhiisaa, warri kiyya firiidha, warri kiyya kunoo ganna dhiisuu didan, birrii sii daballa malee gadi sin dhiisnu jedhan. Mee maal jettan isin? Ana immoo hojii hin jirre birrii na dabalaa jedhaani. Hin soban, adabaaf jedhan malee. Fakkeenya nyaata qofa hojjedha, birrii kamirra naa dabalan? 1500 caala kontiraata jira, saraatanyaan biraan jirti, isitu jara dura akkana godhachaa oola. Kiyyanyaan silaa warri nyaata hojjettan, rabbi maqaa isin balleesse. Warri nyaata hojjetan maqama isin bade wallaahi. Dadhabbiin kee dadhabbii miti, namni sii beeku hin jiru. Ati boqonnaan qabdu, namni sii beeku hin jiru. Garaan gadi nyaata hin galateeffatu, qursillee fedha, iraatallee fedha, misallee fedha, ati galata warrarraan argattu. Garaan warra hin galateeffatu, ati warri sin galateeffatu. Bakka homaatti takalee nyaatan dagatan, ta'arraa homaatti fakkaattu. ግን ati raftiin argattu, maxbakaan gadi sin dhiisu. Wallaahi laazoo, man'oo maatiin hin jirre kana, manuma nyaanni sirriitti itti hojjetame kanaayyuu maxbakaan gadi sin dhiisu. Walumaa galatti rakkachuutti jira. Mee maal naan jettan mallee, waan jettan naan jee abbaan qaata guyyaa kan hunda yoo waa dhiphadhe beektan, haasaallee na jibbisiisa, miidiyaarrallee na jibbisiisa, namatti illee haasa'u na jibbisiisa. Amma dhiphina jira samoonni kana. Viidiyoo iyyuu kanumaa faraafuu didu wallaahi. Bakka gabaan tiyya maashaallah daambanyoota hedduu godhadhee, bakka namoonni na amananii, namoonni bakka wallaahi laazim, wallaahi waan isin ajaa'ibsiisu, obboleewwan tiyya, meeshaan gurguruu fi kan namoonni biraas keessa gurguran wal adda jechuun, gatiin isaatu wal adda. Original kan ta'u an biteen dhagarree hin beeku, garuu gatiin isaa wal adda. Kiyya wuddiidha. Kan jara kaawwanii rakasa. Wallaahi akkasuma kiyya bitan kan rakasaa san amanuu didanii jechuudha. Maal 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 hubattaa kanarraa? Hangama gana amanan, hangama gana jaalatan, namni hangam bakka nama takkaa lamaa miti kan WhatsApp kanaan dhufanii dhattaa Dubaa irraa. Wallaahi laazim, nin kakadha, duruu kakataa oola, wallaahi majabu wama kan kennu hawwisiisa manaan jedhama. Bakka wanni ati dubbattu hundi dhugaa. Fayyadamtee argitee dhugaa jirtu dubbatte simarraa beeysa dhugaan naan jedhu. Amma kunoo daambanyoota hedduu godhee kunoo yoo isaan dhufanii narraa dhaban bexaam natti dhagahamutti jira. Wallaahi laazuu mee akkam godhe jettan ammoo mee akkam godhe jettan. Wanni meeshaan kiyya hoddaduuf illee immoo tokkoffaa an bakka kana jiraachuu. Meeshaan kiyya kanaa ergamuun eenyu beeytani? Xiyyaaraan naa dhufa. Aappiin xiyyaara kiiloon takka riyaala 90. Osoo bakka kana jiraatu baadhee uffata hojii naa dhufee karaa baharaatiin naa dhufee garaagarummaa hedduu haga samaayiif ardii kana qaba. Silaa meeshaan kiyya qaala'uu jechuudha. Amma ani mootuu uffata wajjin fidee uffata eessa fide sila boraafadhee afadhee rarafamoo as taa'ee uffata akkamii gurgura. Guys, bara namni uffata narraa bitullee dhabamee miti. Uffata fidullee dadhabee miti bar mallaqa dhabee miti bar. Gin mana kana keessa uffata fidee liivii seenee uffata filachiisee yookaan viidiyoo raabee uffata gadhiisee uffata kan ordarii yoo qopheesse eenyu dhufee asinarraa fuudha. Hanuu baadiyyaa tana keessa jira kunoo. Daangaa Qataarii jira kunoo baha Qataarii irra jira. Taaksiin as dhufee meeshaa marraa takka fuudhuuf riyaala 50. Eshi uffata kana akkam godhu? Moo sila kan nama hundaatu walitti qabee walitti qabee walitti qabee walitti qabee torbee keessa yeroo takka baasaa kan jenne namni keenna waan har'a barbaadu san yoo har'uma baastee hoodhu jettee keetee birrii keerraan fuudhin boriftaan assaaba jijjiira. Yaada san lawwaxa. Ijoolleen akkasiif beeytan hundi keessan yaada keessan jijjiirta. Anillee meebi akkasuma ta'uu danda'a. Kanaafuu namni kun uffata kana fudhate jedhee maqaa irra barreessee achi kaayaa uffanni sun gabayaa biraan argatu namni an achi kaayeef sun yookaan saaba jijjiiree jira gaafa torbee booda bar lubbuun dhiisee jira siin jetti. Gaafa sanillee ganaa gadi fuutee viidiyoo irraa hojjettamu kan dura dhume jetteen yookaan gabayaa meeqariite. Bakka herreega hoo dalaytu bexaamitti majaboon ciqii keessa jirti. Xiqii keessa jirti. Ikabdaala. Ikabdaala obboleewwanti mee bakka kana bu'aarraa alaa dhuguma rabbi yoo dubbanne jechuudha. Namni gabayaa dhabee namni waan hojjetu dhabee rakkataa. Ani garuu gabaa qabaa nama bakka nama na jaalata nama na kabajan dambanyoota ijoollee hedduun alhamdulillah rabbiin na inni jedhee jira. Wallaahi ogummallee nin qaba obboleewwanti. Waxichee bisara. Ay jireenya koontiraataa amma kanaa na xaffashte kunoo. Hin galalle akka hin jenne kunoo galuma sanuu na dhiisuu hin dadan lakkaa isaan. Nan gala jedhee osoo harka tikkeetti muradhee waan na dhiisan natti hin fakkaatu. Rincican natti fakkaatu. Dafanii naa muran natti hin fakkaatu. Nama kana maal goona jettan. Waa meeqa irraa haasa'e mata dureen tokko hin jiru. Amma mata duree viidiyoo kanaa maal jedhee akka gad isinii lakkisu isinitti himu wallaahi laazim haga bakka kanaa warri dhaggeeffattan dhaggeeffadhaa isin hima. Mata duree viidiyoo kanaa maal akka jedhee gad lakkisu isin himu. Namichoo niimpaalitiin wal lollee namichoo niimpaalii na hidhee torbee tokko sirbeetii na jiraachisa jedhee jala barreessee gadi lakkisa. Warri viidiyoo kan arga dhaggeeffattan dhaggeeffattanii haga bakka kanaa dhuftan isin nagaa keessansaa jirtan fayyaa keessansaa na kabajjanii na jaalattanii viidiyoo kiyya daqiiqaa tokkoffarraa hanga daqiiqaa bakka tanaa dhaggeeffachuu keessaniif galatooma ulfaadha. Layyatti yaala fiqirii isinii qaba isin jaaladha. Dhiiras ta'e dubaraas ta'e guddas ta'e xiqqas ta'e I love you. Baga kaa baga kaa zar tanallee mee naaf abbaan ajaba osoo arge ma I love you nam tokko tun argin malaan jedhe tanallee wallaahi inni naaf osoo dhagahe hin hinaafa. Garuu na jaalachuutu akka gadi na dhiisu isa godhe bara waan na jaalatuuf naa fayyaa biyya arabaa tana fedhii tiyya turte bara biyya arabaa tun itti deebisaan malee fedhii isaan turre. Waan nama jaalatan tokko dhugumatti hin dararan waan inni fedhu sana haa godhuu itti dhiisan. Osoo na jaalatee biratti lolee na dhoorguu dandahu miira kiyya na keessa jiru sana waan an hawwu na keessa jiru sana ala xuli hoodhu jedhee natti kennuu waan hin dandeenyeef ana immoo hawwii waan sanii qabu waan na argeef ishi atilleen deemi yaada kan kee gahe ishi anilleen immoo waan ati yaadde kana yoo rabbi jedhe sii godha jedhee gadi na dhiise. Tunillee na biyya arabaa na ayyamuun tunillee mana jaalateef na jibbee miti. Akkas bakka jiru. Jiru bakka. Tiyyaafuu sirbeettii torbee tokko turee dhufe. Lammummaa laayikii naan goone viidiyoo kiyya yeroo xumurtan. Auzubillah. Wallaahi laayik godhaa rabbuma jedha rabbuma keessan jedha auzubillahi. Wallaahi laayikii godhaa laayikii godhaa laayikii laayikii. Koomenti illee barbaaddan godhaa. Garuu laayikii godhaa dirqama laayikii godhuu. Anuun jira ka chaarjii malee taa'ee odeessu mee maal rakkoo qaba yoo dhaggeeffattan eega dhaggeeffattan laayikii gootan. Nama yoo jibbitan viidiyoo isaa san hin laalina. Yoo jaalattanii laaltan laayikii godhaafi biran tarina. Bakka malikti amatulla malikti bareedala. Yoo jibbite koomanti illee namaan barreessin. Yoo barreessite wama gaarii barreessi beekumaan keerii wayii barreessi. Yoo kaanii nama jibbite koomantii hin barreessin. Koomentiin kee ka bara eengaddaa ati naa barreessitu har'a illee ni yaadadha. Ati meebii dagatuu dandeetta. Mucattii takka wayii isin himee jira kanaan dura yeroo hedduu deddeebitee na arrabsiti. Koomentii akka gad lakkisuun viidiyoo kee tokkoffaa kan laalu isii koomentiin tokkoffaan isii arraba waan baalagee kan obboleewwanti. Waan dubartiidhaan hin jedhamne kan wallaahi keessattuu waan baay'ee naan jette keessaa waan takka baay'ee na gubde hin dhiisu hin dhiisu jedheen jechuudha. Ammas hin dhiisuuf waan san yoo yaadu garaan kiyyuu na oo'a. Waan badaa naan jette wallaahi waan fokkataa naan jette warabbal kaaba. Kazaan waan keessattuu zinaadhaan wal qabatu naan jette beeka. Kazaan amma dhiyoo tana hin gadda gaafa viidiyoo diri'aa gaafa iidaa san gad lakkise ta'ee viidiyoo achi duraa ta'ee viidiyoo gad lakkise umma jaboo kanaan dura waan hin taane siin jedhee jira. Koomentii badaa sii barreessee jira. Dhiifama naa godhi si jaaladha jettee naa barreessite. Koomentii si shantamii meeqaa kan odoo ol isin yaase amma ol isin yaasa. Takkaa lamaa miti kan arrabsite beekaa. Wallaahi aazim takkaa lamaa miti obboleewwan tiyya. Ana na beektan hin kijibu ragaa hojii isinii fida. Koomentii isii maqaa isheetii yeroo gattuqu koomentiin isii guutuun ol baaka viidiyoo hunda jala isiin na barreessite. Isiin garuu dagatteerti waan barreesse garuu har'a qaldima qabdee dhiifama guyyaa tokko waa siin jedhee jira naan jettila. Waa guyyaa takkitti naan jette bar. Na jaalatin habiibtii tiyya. Hin arga abbaa jaboo jalalee dhayxee. Hedduu namatti toltan jetti hedduu sin jaaladha jetti jabaadha. Habiibti nama hin hordofin nama hordofte jaalatte yoo ta'e nama hordofte jaalatte yoo ta'e koomentii bareeda barreessiif. Hin jaalanne yoo ta'e hin hordofin nama sana. Karaa sitti dhiisi ani maal rakkadhee nama jibbu viidiyoo isaa dhaggeeffadhe hin danda'u wallaahi nama jibbu daddafee dabarsaa yoo tiktook irratti yoo dhufu nama mataa na qabu daawwallee godhaa nama mataa na qabu jira obboleewwanti nama mataa isin qabame. Daawwala godhaa haa jiraadhu. Mataa isin qabnaa na bira taraa fiiga. An fiigee bira taran sheekkotii mataa na qabdu jiran sheekkotiin maan mataan isii jechuu. Na sheekkotirraa maal jibbita sila. Daawwaa himti ilmi rabbi himti quraana rabbi si qaraati waan rabbi gaarii wayii si himti. Ani garuu akkanumatti sheekkotima sagaleen jaraa haasaan jaraa mataa na qabu jedha daddaheen akkanatti ol dabarsu jedha. Duraanillee mana akkanaa hin qaban. Garee keessa yeroo baradhullee hin qaba. Sheekkotiin sagalee jaraa audiyoo jaraa dhaggeeffatu qooqana jedhu jira. Nashiidan isaanii mataa na qabu jira. Natsaa mataa na bu'aafatu jira. Kanaaf waa jibbu isaa hin dhaggeeffatin hamtuu barreessuu irraa qusachuuf dura jechuudha. Ani akkasuma nama jibba isaa barreessaa maal godhaa gaansa jambar. Dammoo lafatti wal jibbina miidiyaa irratti akkam wal jaan argaa wal jibbina bakka kennama nama jibbullee kalaas kalaas rabbitu si jibbisiise nama dhiiga keetti walitti hin galin. Anillee akka namni na jibbu maturuu isaa nin beekan dhaaroma namni si jibbu wallaahi si mana jibbisiisa naan jedhe. Nama sahiitti dhaaru anuu nama jibbu hedduu waan qabuuf. Namni sun waan na godheetii miti ni beeka. Gin dhiigni kiyyaa nama sanii walitti hin gallee. Kalaas maturuu isaa namni na jibbu garuu viidiyoo kiyya ilaalee gariin gad buuf qabee taraa. Gariin immoo dhaqee hadhaa barreessa. Eega na jibbit viidiyoo wallaalin laalte waan barreessin. Peace. Ciao sin jaaladha. Miira keessa nama galchu manni kun xumurarra. Nuti adda adda wallaalaa.